Abi Hureyraa kiyya radiyallahu anhu wa ardaa hoggaa dhukkubsate ni booye gaaf tokko jedhan duuba. Yaa Abaa Hureyraa, maa boocha jedhaniin. Shuuf, hammiin namaa laal, irra guddaan yaada namaa maali, keenya maali yaadni? Abi Hureyraan hoggaa dhukkubsate, dhukkuba keessatti du'e san, radiyallahu anhu wa ardaa, ni booye jedhan duuba. Maal taate Abi Hureyraa? Sahaabaa nabii turte, hadiisa dila san nabi irraa haffazde, jiruun duniyaa humaa sirraan hir'ifne, waan nabi irraa barate san qaraasisu seente. Duuba maal, maaliif boocha yaa Abaa Hureyraa jedhaniini duuba. Abi Hureyraan bara akkana jedhan duuba. Bara ani wanni nin boo'uuf waa duniyaa teessan tanaan boo'uu jeeni. Wani na boochisu bu'dul masaafa wa qillatu zaad. Tilaa, shuuf hammiin isaa, yaadni isaa maali? Amni itti deemnu guddoo tahuu, amni itti dheertuu ta'uu tatti deemnu akhiraan tun, ammoo sinqiin harkaa qabnu xiqqoo ta'uutu na boochiseeya. Ani amma oloota akkan ol bahu jiraa je. Amma du'aaf deemaa bar. Oloota akkan ol bahu jiraa je. Oloo sanirraa yoggaan gabbu'e ibiddatti hin bu'amoo jannatatti hin bu'aa addan beeku, tanaan na boochisaa jee duuba. Kana imaanni jiraan